akan jirtan hordoftoota chaanalii Maatiyaas Taayituu har'a viidiyoo gabaabaa yuutuubaroota hundaaf hedduu barbaachisaa ta'e tokko qabaddee dhiyaatteetiin jira. Viidiyoon keenyaas yeroo baay'ee yuutuub chaanalii yeroo fayyadamnu namoonni baay'een kompiitaraan qabanii haruma salphaa ta'een bilbila irratti yuutuub chaanalii ni fayyadamanii karaan filatamaan bilbiluma keenya bifa kompiitaraatiin ittiin fayyadamnu ni jira. Isaan san keessaa akkamitti bilbila keenya bifa kompiitaraatiin akka itti fayyadamnuu fi akkasumas yeroo nuyi yuutuub chaanalii irra viidiyoolee garaagaraa ilaallu kuwaalitiin viidiyoo keenyaa yoo nuyi gabbue akkamitti akka kuwaalitii viidiyoo keenyaa guddifne kiliir ta'ee akka viidiyoon keenya nu mul'atuuf ittiin ilaalla hanjuu tokko qabaddee dhiyaatteetiin jira. Yeroo baay'ee yuutuub chaanalii irratti viidiyoolee barnootaas ta'ee viidiyoo garaagaraa ni ilaalla. Viidiyoo kanaaf kuwaalitiin kiliir ta'ee akka inni nu mul'atuuf maal godhuu qabnuu fi bilbila keenya bifa kamiin bifa kompiitaraatti bilbiluma keenya akka kompiitaraatti ittiin fayyadamnu tokko qabaddee dhiyaatteetiin jira. Halatumaan hordofachaa gara viidichaatti hin seenuun dura warri Aasxaa Yuutuub sabiskiraayibii godhin chaanalii keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayibii godhuudhaan akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'uuf ol nootifikeeshinii irra godhadhaa jecha halatumaan hin jedhe. Viidiyootti isin seenaa jalqabaa Yuutuub chaanalii bilbila irra warri fayyadamtan wantoonni isin godhuu qabdan maali? Tokko Yuutuub chaanalii Yuutuub aappii jettuun fayyadamtan jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee yoo ifeechiin viidiyoo ol baaftan viidiyoon san viiyuu guddaa argachuu dhabuu danda'a. Akkasumas chaawarii sabiskiraayibarii illee isin godhuun isin argamsiisuu hin danda'u. Saniifu kiroomoo irraan fayyadamuu qabdan. Kiroomoo irraan fayyadamuun murteessaadha. Bilbila keessan kiroomoo irra galtanii hallattumaan gara Yuutuubii yoon qabaanne akkanatti gara gubbaarra kilii godhachuudhaan yoon ifi kana Yuutuubii hin jiraanne. Yuutuub jettaniituma hallattumaan bakka tana barreeffattan jechuudha. Iddoo sarjattu irratti Yuutuub jettanii yoo barreeffattan hallattumaan gara Yuutuubiitti isin fida. Hoom Yuutuubii irratti. Saniifuu Yuutuubii erga kana bantaniin booda bilbila keessan bifa kompiitaraatti amma fakkeenyaaf viidiyoo kompiitara irra ilaaltan hallattumaan salphatti irraa baruudhaaf maal godhanii tuqaa jira. Tuqaa akka mallattoo appiloog godhuudha gama gubbaarratti. Isa kanarra kilii gootan bilbila keessan gama harka mirgaarra gubbaarra dhuftanii. Irra kilii gootanii maal gootanii irra gaddiimtan warri hin mul'anne ni jira. Amma fakkeenyaaf yoon ifi saayiziin isaa guddatee jiraate kiyya kanaa hin mul'atu. Irra akkanumatti irraa dhabnee jechuun qabdanii jechuun diskitooppii saayitii waan jirtu jira. Akkana ol harkifattanii ilaalu qabdan waan kana. Akkanatti erga ol harkifattanii ilaaltan kiyya kanarrattu hin mul'atu ture kana jechuudha. Saniifuu kanatti ol harkifattanii ilaaltanii diskitooppii saayitii waan jirtu kana bakka kana raayit gootan laal iddoo duree jirtu san. Erga raayit gootan booda kallattumaan bilbila keessan. Bifa kompiitaraa jijjiirtanii jechuudha. Viidiyoon irra jiru xixiqqaatu waan barbaaddan sarchi irraa gootanii bifa kompiitaraatiin irraa argachuu dandeessan. Akkasumas yeroo fi viidiyoo garaagaraa viiw gootan kuwaalitiin nuun mul'anne warra jettanii jirtanii karaa salphaa ta'een kuwaalitiin abbaan Yuutuub chaanalii irratti viidiyoo yeroo ol baasu viidiyoo ediit godhe kuwaalitiin inni itti ol baasu murteessa. Namoonni baay'ee yeroo ammaa tanaa garuu viidiyoo kuwaalitii qabu babbareedaa ol baasaa jiranii. Viidiyoon kuwaalitii hin qabu jedhamu ni takkataa ni isin jiruusi. Akkasumas yeroo fi viidiyoon akkasi kuwaalitiin isin duraa qabu maal godhuu akka qabdan akkamitti akka kuwaalitii jechuu dandeessan amma kana diskitooppii saayitii jira. Halluutumaan kuwaalitii viidiyoo gurguddisanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Saniifuu kuwaalitii viidiyoo san gurguddisuuf wantoonni isin godhuu qabdan maal fa'a? Amma fakkeenyaaf viidiyoo nama kanaa baneetii ilaalaa. Fakkeenyaaf viidiyoo kana baneetii ilaalaa. Ergaan baleen booda maaliin godhaa kuwaalitiin isaa naan mul'anne yoo ta'e. Hallattumaan kuwaalitii isaa guddifachuudhaan kiliir ta'ee akkaan waarraa baruu danda'utti yookiin waarraa arkuu danda'utti laaluun dirqama ta'a jechuudha. Isaan guddifannaa warra jettan amma fakkeenyaaf akkanatti beeksisa irra jira. Viidiyoo nama kana harkachuuf maaliin godhaa baneetiin jira. Saniifuu viidiyoon isa kanaa nuun mul'anne yoo inni maal godhuun qabaa akkanatti taasisa jira inni kuni nuun mul'anne innaa kiliik irra goonee dhaabnee istooppii inni. Mallattoo sitiingii bilbilaa kanaa jira jala kana. Mallattoo sitiingii sanarra kiliik gootan. Mallattoo sitiingii irratti erga kiliik gootanii booda maaltu jira? Akkanatti as harkifattanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Zuum gootanii oor yoon ifi isinii hin mul'anne. Kuwaalitii waan jettuutu jira. Kuwaalitii irra kiliik gootan. Kuwaalitii irratti erga kiliik gootanii awutoo irra jira. Awutoo jechuun kan barbaade yommuu koneekshinii keessan faastii ta'ee dabee dalage kumaa fi 80 irra isinii keessa maaksimamii irra. Yoon ifi iddugoleessa ta'e immoo iddugoleessa 360 jira. Akkasumas 720 jira jechuudha. Akkasumas 244. Kun kuwaalitii xiqqaa. Saniifuu ol siixanii kuwaalitii itti isinii mul'atu. Kun koneekshinii keessan murteessaadha. Koneekshinii keessan gaarii taanaan hallattumaan koneekshinii keessan iddoo danda'u irra kilii godhuun viidiyoo kana
كلير خانته دا وچو دندي سنيچو سنيفو اما كونيشني اسم فاي دمتا مرتي سيد دو خانته يوني في فاستي تي اچولو لي خما في سدي تمي رقورو چو دندي سن سنيفو خرا سلباتين اما فيديو كون كليري دا مولاتي جرا وان ني وجتو في وان ني اگر سيسو خرا سلباتين ني اگر تني يدو سنين ججيرو دچو اكاسماس سبيدي فيديو قنال لي يدو مسنين دبلوني زنداما ايسان اسمان يدو سيتين كي خنال ركبودان مالغوتاني اول ديمتاني يدوتي بلاي باك توجور بلاي باك سبيد بلاي باك سبيد ربودان بلاي اما نورمال رجرا كانت نورمال رجرا ثاني بو يوني في سو تا كديم اور بعدن اول بافتان كار زيرو تو قالوا يوني في مو حركه لمان سبيد ان حركه لمان ديمو تا ما فكنا فيديو كون ديكا شان يوني دقيقه لما في سكوندي دي دمي شان كيتا تا كافيتوتي غوروني دنديزا نياتو اكامي غونا سبيدين ساكا دافير موف لاموان جتو سونا ركيلي غونا غبونا يدو لاميتو جرامال لا يدو لاميتو سونا رغبوتا يرغازين بودا مال غوتا فيديو چبانتا فيديو كون سبيديا داتين ديمير ما چوم مامبودتي حال داتين اما فكنياف نموني باي يروني في فيديو غراغرا بلاي ليست وليفتا باتشيسان حرم سلباتين سبيدي سايدون اكا فيديو زالا مريراتو ساعتك خيسد دومو غودو داچ قرانكو نيفو قرا حنا فايدهما فيديو غراغرا يرولي تبجيبتن خران سالباني دوم بريدان كرا حنانجا را فيديو كاني حنوما انغيرو تان ولد ديبنيت نغي انترا وانو زاوتني غلطوما فيديو كاني يرون دولبابنيت لايك شير ايزي سبسكرايب برون غودين سبسكرايب اندغدنا يا دكدو كومنت رنو بري ساچا را فيديو كاني حنوما انغيرو تان ولد ديبنيت نغي انترا يرو غاري